Wanni isinin jennu Rabbi isin haa ulfeessu. Allahu Akbar! Doktor Abdul Aziz fa'allee, Doktor Qamar Hussein fa'allee, Doktor Haji Mustafaan fa'allee nu osoo hin taane doktorummatu wal duuka isin waan. Kottaa garanatti. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Guyyaan guyyaa doktorummaatii. Guyyaan doktorummaan daaboo miti ka tola nyaatamu, yookaan talaalli miti ka tola laatamu, yookaan taphaa miti fiigicha ijoollee namni itti dadhabuu waanuma hin oollee doktorran ilmii Rabbi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kunoo doktorummaan ka akkanaa kana malee doktorummaan ka doktor ebalu jedhanii namni akka lafa seera hin qabne miidiyaa irra walii kennu saniin. Allahu Akbar! Doktor Qamar, Doktor Mustafaa, Doktor Abdul Aziz, kanaaf doktoroota keenya, maasha Allah. Allahu Akbar! Akka gama hundaan goonutti wal'aasoo gabaa qabaataa ta'uu keessan gama tokkoon qabsoodha, waan biraatii miti. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Adaabiyyan akka kaameraa waa irraa hambisee iyyuu malee baga kaameraa Rabbiin irratti uumeen argine ijaan har'a. Rabbiin akkatti babbareechisee, diiniin isaan qajeelchee, diiniin isaan bareechee, diin adaa namni diin Rabbii qabu akkanatti bareedaa jiran. Wannummaan dhufe sunuu haa dhufu, ofirraa lafa kaa'ee itti seenaan illee. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheeka dabarsinaa? Inshallah, kallattimaan gara doktora keenyaatti isin dabarsina inshallah. Haasawa isaanii nuuf dhageeffattanii. Allahu Akbar! Allahu Akbar! الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أما بعد، حقيقة wanni qalii har'aa argame kuni waan nu gammachiisee akka biraatitti gammanne. Maali, ummanni keenya akkanatti nu simattanii urgaa hedduu tanaatii diinaa ulfeessitanii, bulchiinsi keessan, dubartiin keessan, warri hundinuu akkanatti nu simattanii nu wajjin deemtanii, wanni isinin jennu Rabbi isin haa ulfeessu. Biyyi tun sababaa Qur'aana akkanatti ulfeessitanii ilmii Rabbii ulfeessitan kanaaf biyyi tun biyya quufaa Rabbi haa taayisu. Biyya iimaanaa Rabbi haa taayisu. Duruu iimaanaan beekamtanii, hifzii Qur'aanaatiin beekamtanii, rabboomaan beekamtanii, Rabbii itti isinii haa fufu. Ijoolleen teessan tun taarra eebbifamtu tun ulamaa taatee bakkee keenya kana bira tartee biyya kanaa fi Itoophiyaa fi Afriiqiyaa ta fayyaddu Rabbi haa taayisu. Rabbi ijoollee tana bakkee ulamaa caamiliina rabbaaniyyiina Rabbi haa taayisu. Ijoolleen tun bakkee geettee barmoota kan itti fuftee kan nu gammachiisu Rabbi haa taayisu. Haqiiqatti ma'anni Imaam al-Bukhaarii, akkuma Imaam al-Bukhaariin caalima guddaa ta'e san, wanni inni biyya kanaa hojjete wanni biraa haftu, namni bakkee maraa hedduu tana ulamaa'ni waradaa jahaa, aanaa jahaa wal gahanii asitti barataa turanii, asitti koorsii baratanii bira taranii mari'ataa haga ganama kanaatitti mari'atanii, diinaa keenya akkamitti jabeeffanna, ilmii keenya akkamitti jabeeffanna, of duratti biyyi teenya tun akkamitti kollejjiin ijaaramti, yuunivarsiitiin akkamitti ijaaramti, waqfii akkamitti argamsiifna jechuun mari'atan. Kun bichaan hin gahaa, ammallee ma'ahanni kun deemee Rabbi kollejjii isa haa taayisu, yuunivarsiitii Rabbi haa taayisu, ijoollee asii baatu kanaan Rabbi haa fayyadu. Wanni akkanatti aduu keessa ejjettan dubbiifnuu gahaa anasuma irratti ejjechiisaa. اللهم اجعل هؤلاء الشباب حفظة لكتابك، حاملين راية الإسلام، ممن يحمل راية الإسلام ويؤديه لمن بعده، وينشرون السنة، ينشرون التوحيد، وينشرون سنة نبيك. اجعلهم حفظة ممن يحمل هذا العلم وينفي عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. اللهم ثبتهم وانفع بهم، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya warri ulamaa hundi isaaniitu, warri mootummaalles kan asiiranis, manni keenya kutaa har'aa kan dhufanis hundi keessanuu, obboleeyyan ijoolleen keenya ka ammoo ka har'a eebbifamanis, kan dhiiraa kan dubartii hundi isaanii, assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Egaa kana dhugumatti haasoyni guddaa walitti geeffannaa ummata keenya kadiini jaalalsaaf jecha aduu kana keessa akkatti miidhamanitti haasoyni guddaa irra barbaachisu. Waan takka takka bicha keessa baana maletti haasawaan guddaan barbaachisu. Irra guddaa wanni har'a nuu fi isinillee asitti qabe, ilmaan keenya ka Qur'aan haffazan, ilmaan keenya wallee markazaa Imaam al-Bukaarii irraa bahan, eebba isaanii kan asitti baane. Rabbi isaan bakkaan nu haa ga'u. Rabbi bakkaan isaan nu haa ga'u. Waan takkitti isin gaafadha. Qur'aanni har'a akkatti nu haffazamee ittiin gammannu kuni yoom irraa jammarame beektu? Duraan nam tokko tokko namni haafiza bakka bakka naadiratti argan. Amma madrasaan godhamtee haffazamee irra ba'u kana zabana gabaabaa argame. Qissaa takkitti bichaa isii dubbadha. Yeroo tokko nama aalima Paakistaanii Makkatti jiyaaditti anaa Dr. Abdul ziyaarree gaafii nu gaafatte. Biyya teessanitti Quraanni akkamitti qara'amaa jennaan, Quraana malee biratti qaraanee, ijaan qaraanee geessinee, halqaa ilmitti achirra sheeka kaan irraa kaanitti tarraa jenneen. Hifziin qabdanii jedhe. Hifzii agas mara namni qabu tokko tokko malee jiru jenneen. Maarree kasaaraa guddaa keessa jirtanii nun jedhe. Maali jenneen, biyya teenya Ingiliiziin istiimaara waggaa 100 godhe. Waggaa 100 godhe kana keessatti Islaama jijjiiruu hin dandeenye. Sababan maali walii jedhanii walii galan jedhe. Sababaan uummanni kun Quraana qaba. Kana maal haa goonu? Musafa kulli suuqii keessaa haa guurru jedhan jedhan. Musafa kulli suuqii keessaa guuran. Gabbaanaan namni Quraanni bakka tokko suuqii tokkotti hin argamu. Maal goone jedhe, kulliin hafaza jira. Bakka jirutti halqaa kullitti kulli nama akka hifzitti gargaru jedhan, ofii irraa qaraashaa muallimni. Isin kan muallimni isin keessa hin jirre, odoo haalli akkanaa isinitti argame akkam ta'uu yaaddanii nun jedhe. Ingiliz deebi'ee ilaale jedhe dubbii kana. Irra deebi'ee ilaalee jennaan, namni kulliin Quraana hafiza tahee badii sanii olii uumnee jedhan jedhe. Badaa daddafaa Quraana suuqii deebisa. Tokko tokkoon isaanillee taatu akka hifzii malee hafan jedhan. Kanaafuu zamana gabaabaa nu argame, ijoollee teenya tana Rabbi barkaa isaanii haa godhu. Dubartiin teenya samma Quraana qara'uun alhamdulillah, dubartiin teenya dur washoo baachuu, qoraan cabsuu, haadha abbaa mana kaddamu, dhayittuu jaarsa kaddamu barnoota keessa hin jirtu. Ana dhiiraan ta'uu adda darteetiin dhiiraa wajjin barachuun kunis jijjiiramnu argame, Rabbi barkaa isaanii haa godhu. Nuti ammoo qophinna qabna. Ijoollee teenya tana taasirraa baatu kulliyata isaanitti nu doree isaan qeebaluu irratti qophinna qabna insha Allahu ta'ala. Allahu Akbar. Haganaan nu warra as ba'e kana araarama Rabbi addaan nu haa galchu. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.